amma guyyaa har'aa mana baruumsaa waldaa misooma oromiyaa keessaa baratoota dhibba keessaa dhibba darban celebrate gochaa jirra. Waggaa lama booda mana baruumsa 42 keessaa ijoollee qabxii olaanaa fidan celebrate godha. Hojii hojjechaa dhufne kanaan jechaa. Mana baruumsa bultii addaa kan waldaa misooma oromiyaa kanarratti 7 jira. Ijoolleen sun amma kutaa 10 dhangaanii jiru. Waggaa lama booda maatiriikii fudhatu. Kan bultii addaa qofti mana baruumsa 8 ta'a jechaadha. Kan bushooftuu yoo addatti fudhannee 9 ta'a jechaadha. Manni baruumsa addaa immoo 33 jira. Mana baruumsa 33 santu jira. Kana malee dareen addaa hin jiran ispeeshaal kilaas kan jennu kan ijoolleen baratan hin jiru. Kanaaf waggaa lama booda qabxiin oromiyaan walitti sassaabtu qabxii walirraa hin cinne. Sireeti giraafiin isaa kan ol laalaa deemu ta'a jechaadha. Kanaaf biiroon barnootaa keenya kana hojjechaa jira. Daareektarri olaanaan waldaa misooma oromiyaa obbo Dajanee Tichaa Gamasaaniitiin waldaa misooma oromiyaa baratoota biyyaaf fakkeenya ta'an horachaa akka jirus dubbataniiru. Yaada isaaniis waliin haa dhaawwan. Waggoota 23 kan darbanitti barnoota irratti, fayyaa irratti, bishaan irratti, kunuunsa naannoo irratti, qabeenya uumamaa, wabii nyaataa irratti hojii waldaa misooma oromiyaa hojjetu hojii fakkeenya ta'udha. Haa ta'u malee yeroodhaa yerootti mootummaan naannoo Oromiyaa waliin gahinsa barnootaatiif hojii guddaa hojjetullee rakkoon qulqullina barnootaa rakkoo keessa waan galeef manaajimentii fi boordiin keenya duraanii kabajamoo obbo Abbaa Duulaatiin yaadna ka'een manni barumsaa bultii addaa kun akka inni hiikkaa'u qorannoon godhamee hojiitti kan galame jechuudha. Ijoolleen keenyas dorgommaa addunyaa irratti ta'uu danda'aniiru. An akka barataa Raajii, an akka barataa Marsimoo yeroo ammaa kana Joorjiyaa, Atilaantaa ijoollee 1500 ol wajjin dorgomuudhaan addunyaa kanarratti yuunivarsiitii beekamoo keessa ijoolleen keenya biyya Chaayinaa, Jarman, Itaalii, Roomaaniyaa, Turk, Kooriyaa iddoo adda addaa kana galanii Dubaay barachuu danda'anii jiru. Bara kanas ijoolleen 600 ol fidan barataan 21 iskoolarshiippii ministeerri muummee keenya kennanii ijoolleen 21 biyya Abuudaabii Dubaay deemanii barnoota isaanii akka baratan ta'ee jira. Gama biraatiin walitti qabaanii boordii waldaa misooma Oromiyaa obbo Abbaa Duulaa Gammadaan barnootaan qofa osoo hin taane naamusaanis fakkeenya ta'uu qabna jechuudhaanis dhaamaniiru. Kan isaanis haa dhaawwannu. Uummanni Oromoo guddaadha, bal'aadha, lafa bal'aa qaba, uumama bal'aa qaba. Asirratti barnoota ta'uu dabale biyya kanaaf utubaa cimaa ta'a. Hiyyummaa balleessa, kadhaa keessaa nu baasa, badhaadhinatti nu galcha, biyya fuulduratti deemu dhaabbachuu hin dandeenye godha. Kanaaf barnoota irratti waan hojjetamaa jiruu fi milikkinna irra mul'achaatii jiru bor hunda keenyaa boonsaa dhaloota dhufummoo hiyyummaa keessaa baasee gara fuulduraatti oofa. Kanaaf warra irraa qabxii gaarii fiduu waan tokko ta'ee dirqamni keessan garuu guddaa akka ta'e beekuun gaarii. Dhalootaaf karaa banuu qabdu, agarsiisuu qabdu, cimsuu qabdu. Akkuma duratti ergaan darbaatii ture akaadaamiksiidhaan bu'aa akkanaa fide duwwaa hin ta'in naamusaan cimaa kalaqaanis cimaa ta'uun nurra jiraata.